Power on. Bluetooth mode. Pairing successfully. Power on. Bluetooth mode. Sisina, not a fool. We're gonna go. Pairing successfully. We're gonna go dhuftanii. Baga nagaan dhuftanii ilmaan Feesbuukii. Anaa dhufu isiniin jenneerrame. Galaanni gibee guutus laftu bidiruu nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibi nama deemsisa. Galaanni gibee guutus laftu bidiruu nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibi nama deemsisa. An sossodaatee barana qalbii kuuti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. An sossodaatee barana qalbii kuuti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. Maasoko harraa geessi jimmaa maasoko qallatee furdataa maasoko qallatee furdataa maasoko namni michuu qabu maasoko hammatee dhungataa maasoko hammatee dhungataa maasoko namni michuu hin qabne maasoko qobaa dudubbataa maasoko qobaa dudubbataa jimma jirtatti qubaan si qaba biyyaan fagaanne. Yaada keessanii qobaa gunguma malee maraanne. Jimma jirtatti qubaan si qaba biyyaan fagaanne. Yaada keessanii qobaa gunguma malee maraanne. Kan Kan koo laphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna wayya suusii buna dafanii danfisu maasoofi hafanii raffisu. Kan koo laphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna wayya suusii buna dafanii danfisu maasoo dhabnaan akkamiin callisu. Akkosi. Galaanni gibee guutus laktubbi diruu nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibbi nama deemsisa. Galaanni gibee guutus laktubbi diruun nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu halkaniif guyyaa nama deemsisa. An sossodaadhee barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. An sossodaadhee barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. Maasoo kan shaggarii galu maasoo gurguratee gala maasoo gurguratee gala maasoo mariina suuqadhu maasoo guntuuta kee jala maasoo guntuuta kee jala maasoo guntuunni dhaamota maasoo shurrubbaa kee jala maasoo shurrubbaa kee jala jimma jirtatti qubaan si qaba biyyaan fagaanne. Yaada keessanii kophaa gunkuma malee maraane. Jimma jirtatti qubaan si qaba biyyaan fagaanne. Yaada keessanii kophaa gunkuma malee maraane. Kan koo laphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna suusii buna dafanii danfisu maasoofi hafanii raffisu. Kan koo laphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna suusii buna dafanii danfisu maasoo dhabnaan akkamiin callisu. Kan koo laphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna suusii buna dafanii danfisu maasoofi hafanii raffisu. Kan koo laphee sumaaf nuugiituma natti taate kakka suusii buna suusii buna dafanii danfisu maasoo dhabnaan akkamiin callisu. An sossodaadhee barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. An sossodaadhee barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. An sossodaadhee barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. An sossodaadhee barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. An sossodaadhee barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe sanyii mooti. An sossodaadhee barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhe. Sisteen akkuma seentan immoo share godha. Warreen nu as faraara'utti himnaa likkii likkii jira. እኛ ለማስፈራራ ቦታ የለንም። ለማስፈራራ Uniyyuu tokko sodaachisna. Sesseenaa kamaa namni hin jiru kana malee. Hin seentanii. Samiraa Zimmaa si gashamaarii xiqqoodhaati. Warreen darbaa darbaa haasa'an jiru sooshaal miidiyaa kanarratti. Yeroo callisan nama sodaasin itti hin fakkaatin haake. ለማስፈራራ ጊዜም የለንም እኛ። እሺ ያው ሱሬን uffanne malee nadhummaa kootti nadheen ta'e tokko nannas faraarraa osoo bira jiraate iyyuu lubbuu isaa dhabaman gochisan ana hawwaadha. Okay namara. Akka pirezidaantii waamee kana biyya galee alba'u immoo qoricha isaa nan qotaafi. Akka pirezidaantii waamee kanaaf immoo lammeeffata intini jedheenaan ummatiif jira. Isa haraqee Finfinnee keessaa danfee akkanatti lapheeroo rukutachiisee dubbachiisu kana Lubbuu isaatti of taphachiisuu hoo barbaade diggaamii maqaa hawwaa dha'u itti maa warri shayirii isaa feesbuuka isaa qabdan. Diggaamii maqaa hawwaa haa dha'u nuti. Okay, sisseen amma nama baddanuun barbaada. Jaafeen nama 500. Waalaikum salaam warahmatullahi yooni. Anaa dhufu. Jaafeen nama 2000 barbaada deemtii bakka nama 2000 barbaadan illee. Nama 2000 barbaada. Namni 2000 yoon galiin hafe kaalasimaa fi hin dubbatamu sagantaan dhufe sagaleen hin jiru. Oh my God. Maali jooko irraan fagaadhee tarii jawaalarraa. Hayya sisseenaa kaa. Nuni biyya Jimmaa yoo jaallannes yoo faarsines seenaa isaan nu jaallachiise malee qayyi waxii amma nyaannee shinti beetii yeroo deemnu sagaraan isaa nu keessaa ba'uuf hin jaallanne biyya namaa gosa keenya hin qayyaranne sababa isaa okay. Kanaaf jennaan bicuu ishee amma dandeettii keenyaa gaa yoo namni nutti quba tokko qabe qubni afur immoo isatti galgala waan ta'eedhaaf nunillee ammuma dandeettii keenyaa itti dubbannaa jechuudha. Yoo kiiloo kaasuu didellee akka isaa fooloon keenya yoo danachuu baates amma amma keenyatti innillee kan jeneraal Kamaal Galchuu fi kan Jawaar Mohammediif kan kiyya malee sheerii akka hin goone dhee. Bakka mootummaa miti of ilaalaa Finfinnee keessa deemee sartoo bal'aa asii shunkurtii kiiloo 2 3 fuudhee mana geessuu dhalaadhaaf sartoo bal'aa ta'e osoo jiru iddoo mootummaatti of ilaala pirezidaantii gaangeen kun. Likkii isaatti himaanillee hammarraatti ajandaa godhadhee ol ba'ee waa isaarraa dubbadhee hin beeku. Ilmaan Arsii, ilmaan Sikkoo Maandoo nuyi akkasii nuyi akkasii እንደዚህ አይነት ፎጎራና እንደዚህ አይነት ማስፈራራ የለም እኛ ጋር። እሺ ፕሬዚዳንት ማሜ እኛም እናስፈራራለን። Ofitti amanamummaa qabaachuudha amma ishee ofitti amanamummaa qabaannaan maafi maafi muuziqaa miiftaa tokko isinii banaa jedhee amma namni seenutti. Oo. Siifanii sabboontu maammii keessan nurraan dhawwattanii. Arsii teenya jedhe malee afaan jaraa dubbachuu yoo ka'e. Wayyoo garatti koo sonan kobalsiisin na kobalsiisa waa'ee maammii kun. Waa'ee maammii kun osoo kolfidhaan dhufi na kobalsiisa rabbiifoo. Meetii Wallaggaa kootu dafii. Eewudha meetii Wallaggaa. Siifanii. Maammishaan keessan gosa Arsii qayyaratee ijoollee Arsii natti bittan immoo waan isaa maammeedhaan ta'e. Ani koo tokko ta'ee sin arrabsaan jira an beekaa. Tokko ta'ee sin arrabsaan jira. Ani dulloota warra kaan warra nama arrabsuun arrabse malee ani dulloota warra nama arrabsuun arrabse malee ani Arsii hundaan tuqne. Seenaa immoo galmaa'ee jira, seenaan keessa keessaa maqaa isiniidha. Yaana ana hawwaa galmeesse miti, seenaa sana seenaatu barraa'e isinii galee. Seenaa sana maqaa isinii dha'e malee ani uummata Arsii mara hundaan arrabsine. Xawalwaallee akka pirezidaantii maammee miti immoo kan dhiifama na gaafachiisu. Ofitti amanamummaa kootiin hin jammaree akkuma hin jammaree yoo na feesise dhiifama nama gaafadha malee ani ebeluu dhiifama gaafadhu pirezidaantii maammee dhiifama gaafachiisaa sa'aatii 24 keessatti sa'aatii ishaata እንደዚህ አይነት ጉራ ምን አመጣ? እኛ እኮ አንፈራም። አይደለም ጠወልዋሌ ሰርቶ ወላ ተሸካሚ akka maammee kanaa mitiiti kan isaan oliyyuun sodaannu nun itti maakkee nun hin sodaannu. Biyya namaa immoo seenaa isaaf jaallanne nuni seenaa abbaa jifaartu na jaallachiise malee akka isaa sekendii keessatti qaywaxii amma nyaatee amma deemee shinti beetii ba'uuf jecha takkaatti silxummaa koo fi gosummaa koo Arsii jijjiireera, ani takkaatti gosummaa koo fi wallaggummaa koo Jimmaa jijjiireera hin jenne ani. Siigalee maammee maammee xawalwaalummaan keessi beeka. Ani akka nama tokkotti hawwaa akka obboleetti kootti qullaa obboleettii ofii ilaalu akkamitti qullaa koo ilaalaa turte yaani obboleettii keeti gamci. Danasee waan irraa haasoftuuf waan intini jettu tokko kan hin beekne jabbii. Waa'ee makkii fi ajandaa godhadhee ol ba'uun barbaanneen aamata meeqaan dura si dhiiseen ture bar. Sati yeroo awwala duraana fokkisiistee isinis ne amma viidiyoo irraa naas faraarra'u miti. Viidiyoo hawaa wallaggaamtiin feesbuukii irra oliif gad oofamu wayis fiilmii biraasitti fakkaate wayis almaas faraaraa viidiyoodhaan namni wayne gowwaa. Gowwaan hin dhalatin dhalate hin guddatin jedha Oromoo yeroo ammaa kan akka pirezidaantii maammee kana. Borga nama har'as ijoollee Saawudii arrabsaa oola achii ka'e immoo borga nama boo'ee dhiifama gaafata ganama suubii osoo nun hirribaan ka'iin akka isaan asee sa'aatii 24 keessatti sa'aatii 24 keessatti uummata shawaaf uummata arsii dhiifama yoon gaafanne ishi haala dhiirri iddoo dhiiraatti dubarri iddoo dubartiitti beekna malee nuni dhiira akka kee kan akkas laphee ooftee shamarratti kakattu argineyyuu hin beeknu. Sijjammar maaltu dhugaas maaltu Oromoo si godhe si Oromoo kan baccee naala buu shakla kimiyaati marraa. Akkuma isa Oromoo ta'ee tokkotti quuqamee dubbata sumaayyuu Oromoof ati bitamtuudha osoo Amaarri waan kana waan danuu tokko sii kennee ati nama Oromoo irraa galagalee Oromootti inti ni dhaabare. Nun hin beeknaa keessoo kee akka rabbiitti si beekaa ani mataan koo si beekaa gamci. Sagalee keessa karaa imoo na kaksistee maal jettee waa'ee jaalalaatti na gashite sana osoo dileetiin goonetee har'a mataa gadi si qabachiisa. Haala buusha kilmoo zinaadha. Gabaree akka keetiif deebi'imti yoon barbaachistu uffatanii dhiisuudha. Akka nama tokkootti hawaa wallaggaa nama gorsu keessaa ishee tokkodha akka obboleettii koottedha sumaayyuu. Obboleettii ofii qullaa laalu reessa obboleessa kiyyaa. Maaf hammii of ta'u uummata 1000 na ilaalette zift. Uummanni 1000 kan si ilaalu sun ikkoo si taajjaba malee laayikii si kenna malee namni obboleettii keetii yoo viidiyoo nati gadhiistu sun akkamitti dhufee sirka galeree qullaa obboleettii ofii akkamiin sirka galeree obboleettii keetii. Uummati kan hudduudhaan yaadda moo sammuu yaadda silaa. Maa yeroo dhugduun ciistu baxxaaniyaa uffattee yoo baxxaaniyaa dhabde sharaa mallee uffattee hin ciistu barandaa jiraattaa silattis. Kan gosa isaan beekne kan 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 intin hin jenne kan bakka dhaloota isaan beekne iddoo 10 himatu xawalwaallee akka keetii mitan ishee dhiira akka geemti kan naan sodaachisu ana hawaatiin immoo. Buna jimmaa jalatti guddatee sumaa gosummaa koo siilxummaa koo qayyarate. Uff eenyu jara xabaqaas bitatee waansaa maan tokko ta'ee lolaan jira maan loliin akka kana ba'anii jarri kan xabaqaa isiin natti bitan. Gosa sirraa kan gumaa sirraa kaffalu jira na jeessi shikaalee warri gade gumaa sirraa kaffalanii baccee. Sa'aatii 24 keessatti abba mana goosisii dhiifama na gaafachiisi warri gade bo'oo sirraa kaffalanii gumaa. Hamma geessu of hin agarsiisin akki dhugdeeti sitti hin faradamu gaafa dhugdu koo ija kee keessaa imimmaantu gadi ba'anii si beekaa harakaate keeyanii yoo dhugdeyyuu namni tokko yoo dhuge taragaaggee ciistee waan irraa haasa'uu qabdu yeroo tasgabbooftu haasofta malee zimmitti fayyaa abbaa nagaa kana wal keessa marqitee dhuftee ana hawaattiin fakkartu ana hawaattiin naaqqistu isa quuftee dhufte. Kana gowwaa kana sakka dhalaa halkanii guyyaa boo'ee uummata shamarran irraa maallaqa sassaabaa boo'ee ammoo boo'ee intin jedhamu biyya galeessa akkasii nama arrabsaa sila. Dhuguma dhiirri Saawudiillee osoo nama arrabseessaa irraa bareeda. Sakka kee siraafattii kana ammatti yoo duute warri kaayaa tokko hin qabdu osoo dhukkubsattee mashitishfaa deemte ati basabbastee achitti duutaan waan itti yaalamu nama hin qabne ati. Nama borii kee hin beekne nama kaayyoo kee fuulduraaf duuba kee hin beekne nama waa'ee siyaasaa osoo haasa'u idmeen kee kute. Waan tokko kan namni waa'ee ittiin isaan beekne ba'ee nama qeequ namni yeroo nama qeequ maalummaa isaa ilaalaa. Siigalee siilxee Oromoo maal si godhee nun Oromoon ilmaan xiqqoo maandu akkasii kan Jawaar Mohammediif kan Kamaal Galchuu malee sheeriin godhamu ati maa inni silaa iddoo kamitti of ilaalta silaa ati. Barandaa Finfinnee barandaan gatii bultuudhaaf immoo maa inni iddoo kamitti of ilaalteeti kan hawaasa faraaraati. Biyya jirtaan bari iddoo jirtu of beeki. Ati viidiyoo koodhaan naas faraarraa ta'an immoo sakandii keessatti dhabama si goosisaas taa'etaniin. Jil kan waa tokko irraa hin beekin duraa duuba isaa osoo hin beekin irraa haasa'u. Ani yeroon aaroof hin beeku. Ani pirezidaantii Maammeedha. Ani akkasii. Huccuu akka keetii miti yaakii dhiirri dhiira ta'ee rarraafateef hin sodaatamu ishee. Bakka silkiidhaan laphee rukutu yoo ta'e ani yoo as ta'e laphee rukuta garuu osoo wal bira jiraanne anis maalummaa koo atis maalummaa kee na agarsiisteeti malee namummaan gaafa sana ba'a malee achi teessee akka kanatti laphee rukuttee kaameraan uummanni meeqas daawwachuun dhiirummaa si keessatti hin dhoomu bari. Osoo nama taate asliin akkamsi arrabsaa ture kaayiroo keessa teessee yeroo sana sodaattee ciccette afurri kee beera. Amma gangaltee asilillee arrabsita. Hundi keessan iyyuu waliin nyaatta waliin dhugaa turtanii misxira keessa wal saaxiltanii. Osoo dhiirummaa qabaatte ati yeroo asliin kaayiroo taa'ee singumaan baafattan ijoollee jimmaa hidhee tokkummaa irratti gaafa invaayitii ta'e intinii jedhu sana yeroo sana dhiirummaa kee ati sintinii jetta turte liivii baatee haasofte. Yeroo kaayiroo keessa jirtu amma waa'ee Mahammad Sayyidati qanii tokko irraa dubbattee beektaa uummata sodaa bakka waa'ee kee amaaruma waa'een kee amaaruma itti qabsoofta baccee. Si dhiirarra ana hawwaa kana wayya 100%. Jinni anis akka kee wajjin afaan banuudhaaf iyyuu hin barbaadu garuu bakka yeroo laphee rukuttee sa'aatii 24 keessatti sa'aatii 44 caale amma bakka dhiifamni kee yoomitti darbe reegaa bukaataa danas maali kun hin jedhe ani kan bakka namni naa arguuf namni naa jajuuf qayyoo xingaaf sana nyaattee darbeera amma eessa kee eessa amma immoo gosa kee iddoo kamitti naannessita gaa osoo wallagga borsii aggaabbasee amma immoo gara wallaggaatti naannessita gosa kee bor duuba immoo harargee yoo nyaata tokko si aggaabbasee nyaata sana waliin nyaatte gara harargeetti naannessita gosa kee ati nama akkasiiti nama dhaaba hin qabne nama xawalwaallee nama bakka gosaa kana qoonqoo isa gororri isaatti waan sekendii tokko nyaatee wayi dagmoo waan ati waliin argattee hin beeku sekendii keessatti nama gosa isaa qayyare ati xawalwaallummaa kasii osoo dhiiste gaariidha. Isa nan gashuu bakka barbaaddee yoo himatte laakiin anarraa bu'uu qabda ishee akkatti buutu immoo yoo naan sagalee koo irraa wayi dagmoo waan anaa haasa'u irraa tiingiin gooni anatu si barsiisa akkamitti akka buutu. Biyya jirtu ammas jirtan sa'i. Wallagga irraa kiiloomeetira meeqa akka fagaattee jirtu beeki. Ishee baccee akka kee mitan garuu darbaan haasa'u. Sagalee keetu ragaasitti ba'e malee maqaa na balleessaa turteedha sumaayyuu. Sagalee keetu ragaasitti ba'e malee ana hawwaa miti bar. Sagalee kee sana yoo ani yani sharrii sitti yaadeen kaawwanne nama sharrii namatti yaadu miti sii galee. Rabbumatu jedhee sagalee kee kaayaan illee ol bayaa dandaayuu sitti hintin hin jenne biqilaawaatu dubbate malee. Biqilaawaatu sirraa dubbate malee waa'ee kee miidhaatiin na goote iyyuu hin dubbanne miidhaatiin irraan geesse jeezaa isaa rabbiin sii deebisadhee callisee dhiise. Isumaayyuu waan callisee ennaan situ haqqi isaa gadi ba'ee ajandaa hawaa wallaggaa godhattee ajandaa irraa dubbachuu dhabdee barandaa deemta hoo caatii yeroo asii gadi oliif gadi baattee deemtu liiviidhaan hin agarsiistu hoo waan irraa dubbachuu dhabde baccee. Hanuma harka jala deemee harka rukutu ijoollee biyya kee koo kanatti bilooktuu fi waan mistira kee gadi zarazzaran isii beekanii fi dhalataa ganda kee kan ittiin jechisiistu. Kan bara baraan zakaa kadhatee maqaa jimmaa balleessu si miti inda'uun baga baate jimmaan keessaa bagayyuu jijjiirratte arsiitti. Wanti irratti jira jimmarraa zakaa kadhattee uummata jimmaa maqaa balleessuudha malee uummanni jimmaa zakaa kadhachuudhaan hin beekamu. Xawalwaallee kakee hin argine sumaayyuu immoo laphee rukutee natti kakachuusaa ilmoo buna jalatti dhalatte. Ilmoon buna jalatti dhalate osii jimmaan keessatti kuuloo sarraatanya abbaa jifaarii ta'uu deemanii haatiif abbaan kee kan achitti si godhatan xawalwaallee. Sarraatanya abbaa jifaar turan abbaan kee fi haati kee dingata achitti si fadanii buna jalatti dhalatte ittiin arrabsitaa sayyuu hin beektaa bakka inni itti dhaladhe. Osoo barumsa hin baratiin isa biyyaa ba'e gowwaa kanaa tokko tokko bilokkoona. Nun akka keessan bakka sa'aatii iyyuu hin qabnu inni iyyuu jedhee pirezidaantii maayidhaas maayyuu Dookter Abdusee mayyuun tuffata nama si madaalutti dhaqii koomentii kenni bakka uff bakka inni koo pirezidaantii Maammee Finfinnee taa'ee jennaan bakka mootummaa moo Dookter Abiyyeetti aanaa wayi Lammaa Magarsaa wayi Jawaar Mohaammed ofsee bukaataam danas እንዳንተ ወንድ ነበር እኔ የሚያሳይ ቁለጣ waan irraa dubbatu kan hin beekne uummanni arsiisti na bitatanii tokkittii ta'e arrabsaan jira ani bari tokkittii ta'e arrabsaan jira tokkittii ta'e qeeqaan jira yoo qeeqeyyuu tokko ta'anii ba'anii nan qeeqanii isaanis yoo namummaa qabaatan kan sitti na bitan siin natti bitan xawalwaallee si sodaadha sitti fakkaate. Dhiirummaa osoo qabaatte caalaa bultumee gumaa akka baasisu goota turte. Akkanatti laphee rukuttee fagde kana osoo pirezidaantii maammiitti laphee rukuttee fagdeette ta'e yoona kana caalaa bultumee gumaa kaffalee ture sodaatee iyyuu. Akkanatti fagde kana osoo dhiira akka keetti fagdee of agarsiiste bukaataa. Aslii sodaa miti kanatti shukushuktu osoo asii gadi mataadhaan si dhiquu biyya galtee immoo aslii gowwa aslii madirii eesh an aslii irraa dubbachuu barbaadee miti laakiin simmeetii keessa kee jiru ati dura of madaali. Dura akkamiin ture amma immoo akkamiin kana jechuun danda'a dhugdeen baraqqanii yeroo of keessaa haqqistu immoo yeroo dhugdee machuuf teettu immoo barandaa maciistu sana sharaa sana uffadhuutii ciisi gadi xiqqoo ishee boqotti sammuun kee kun tingii xiqqoo ishee of bartaa. Sigalee silas barandaa jiraatta miti haadha abbaa osoo qabdu biyya kabajamaa keessatti dhalattee rabbiin kadhattuu si godhee biyya Finfinnee keessa jiraattee maallaqa asii shamarra hawwalsiifattee jiraachaa jirta miti barandaa kuulii baattee shunkurta kiiloo 2-3 dhalaaf manatti geessiteeti miti kan jiraachaa jirtu. Ammas akkuma kana taatee jiraatta malee intini miti warra zalafaan bantu of kabajishii waa'ee kee dubbataan jiru zufxooch maatrabu. Sumayyuu hin qaanfatu bari fanjii sitti naannee jira wayyoo yaa hawwaa wayyoo yaa hawwaa wayyoo siif haa jedhani sekendii kana keessatti inshaallah rabbi akkasii yoo xawal waallummaa keessatti argee bukaata dishqi dishqee Dooktar Abduseen Dooktar Abduseen dishqi dishqee moo maal jedha arraba isaa wayii tokko sinan galchaa. እና dabalata immoo nan qabu waa'ee maammee sagaleen isaa qabatamaa jira maqaa na balleessite kan inni jedhu awwala duraa kan maqaa na balleesse iyyuu isa riyaala 2000 jecha. Ani immoo riyaala 2000 duuriyyeetti ergee nyaachisuu osoo hin taane harmee kiyyaaf iyyuu jechuudha. Riyaala 2000 hojjedhee erguun eessaaf eessaa warra hin beekne maallaqa dhalaatiin deebii waraabuu maal jechuu vaaziliinitti bitachuu ijoolleen kaayeroo hundaa walitti hin qabu malee warra kanumti hojii hojjettee jiraattu jirti maallaquma dhalaa Saa'ud Arabiyaatu jiraatti malee. Shabakaan qabu malee sagaleen isaa asirra jira sin nageessisan ture isinii galee sagalee isaa sanii xaqi xaqi godhinaa ergeedhe xaqi xaqee sittaa godhanii rabbi xaqi xaqe sittaa godhu rabbi malee. As baraarra utuma ta'e immoo utuma ta'e immoo dhiirra kana dhalaatti fakkaraa utuma ta'e immoo utuma ta'e immoo kan itti fakkartaa baccee dhugdee jirta na garuu sitti hin faradamu kolkollee akka kee wajjinanii dubbachuudhaaf yeroo hin qabu ishee bukaata. Miizana kee ilaalee kan si kaasu waliin haa ta'e namni osoo du'ellee kaa'aa qaba. Amma osoo duute wayii dammoo dhukkubsattee mashtee shifaa galte ijoollee biyya arabaa kana immoo arsii gosummaan koo arsii hidhattee taamne ijoollee arsii kanattu si gargaaru ta'e malee ijoollee jimmaallee dursi tufanii dhiisan tu'edhanii akka hayawaana tokkotti si tufanii si dhiisaniiru maaliif ree yerootti maallaqa dhabdu isaanii yeroo tintineetu kan kaardii si guutu jara kan mana kiraayii sirraa kaffalu jara osoo akkasii waliin ta'aniiti gosummaa koo asitti jijjiira era ettee miti. Arsiitti jijjiirratti amma gaafa namni sirratti duulu eenyutu harka si qaba kan dura ijoollee jimmaa turani bukaata osumallee onnee qabaattee nama arrabsite immoo waan namarraa fagaattee jirtuuf afaan bantaa. Ilmoo diqaalaa siilxeen silaa immoo baay'inti si godhaa shikaalutti qoy. Kanatti aansuudhaan immoo ijoolleen warreen sooshaal miidiyaarra jimmaa fi arsii hawwaatu walitti buusa jettan. ወይ ደግሞ አርሲቱ ሀዋ ቢተቴ ማነው ጅማቱ ሀዋ ኑት ቢቴ ወር ጀተን ገደብነቲ keessan intiniin jedhina tingi godha yaadash ijoollee jimmaa asirratti affeeree sin arrabsiiseera ijoollee jimmaa asirratti affeeree taniin ana waliin arrabsiisin arrabsiiseera qofaa koo sin arrabsaan jiramti yaada mataa koo sin arrabsaan yoon arrabse iyyuu ani dulloota warra shawaa keessaas arsii keessaas caaliyyee koo warra jedhuufani malee kan deebii kennu ani uummata arsii hundaa walitti hin arrabsine. Seenaa immoo seenaatu dubbataayyuu waa'ee seenaa keessanii, waa'ee gogaa kal'ee keessanii seenaa fi abbootii keenya irraa dhageenye kanan isiniif hime malee ani xilaachaa isin irraa hin qabu. Guruppii dhuftee hinqaaqiin guruppii hitee jawwaala kiyya hin karrabsiisin. Ani sodaa kee miti, garuu jawwaalli koo hin karraba. Yoo namummaa qabaatte akka nama tokko karaa isin baati. Akka nama tokkootti asirraan dubbadhaa malee guruppii hitee dhuftee jawwaala koo hin karrabsiisin, hin qaaqinan, tokko kee sodaa hin qabu. Guruppii hitee dhufte maaltu sodaatame? Guruppii hitee dhuftee wayii ofirraa block si godhaa intinitti jedhaan wayi immoo callisees ciqasa. Rakkoon keessan maali kana asirraa dhuftan? Dulloota caaliyyee caaliyyee jedhu narrabse malee uummata Arsii hundaan arrabsine tokko. Dabalataan immoo ijoolleen Jimmaa na erganii miti. Jimmaa akka nama tokkotti biyya isaa nan jaalladha. Akka nama tokkotti biyya isaa nan jaalladha, aadaa isaa nan uffadha. Nama Jimmaa wajjin immoo akkuma keessan social media irratti waliin beeka malee keessaan quunnamtii walitti hin qabu isinii galee. Of ta'eetaniin kan isin arrabsaa jiran. Caaliyyee koo warra jedhu immoo dulloota jechuudha. Unkaan dhiifama gaafachuu miti, ammallee itti fufa ziyaadaa arrabni isiniif qabu. Anillee mata duree kiyya arrabaan shaara wayi degmoo Arsii kana hidhee seeneen beeku hangarraatti live xabuma xaba keessan isinitti hima malee. Isinii galee, warra shalloota dulloota, warra yeroon itti darbe, warra yeroo 10 Bangaalee jaazaaf caaliyyeen goota warra jettuu yeroo sana natti dhaga'ameeti hedduu hedhee isin arrabse. Tokko yeroo arrabsan, ijoolleen Arsii tokko yeroo arrabsitu shantu namatti duula. Sababa kanaatti arrabsaman warri kaanis malee ani ijoollee Arsii hunda walitti hin arrabsine, Shawaallee hunda walitti hin arrabsine. Akkuma gadheen jiru gaariin ni jira beektanii. Akkuma amala amalaan qabu ijoollee Wallaggaa qabaachuu dhiisuu danda'u. Kanaaf jennaan namni shan yoo Shawaan keessaa nagaa ta'e, namni 10 immoo wajaate, sababa nama shaniitti nama 10 sanaatti namni shan kunillee arrabsamu. Maaliif dhufanii gargaaruurraan kan ka'e jechuudha. Amma eenyu kan na gargaare kana Facebook keessaa bahee dhufee hawaatiin maaf arrabsitu kan isiniin jedhe jira social media kana irratti? Wayis kan hawaarraa bahee dubbate jira? Kan hawaarraa bahee dubbate jira? Hin jiru. Yoon ani isin balleesse, yoon ani isinitti balleesse, badiin koo iddoo kamitti jedhee of harramee dhiifama isin gaafadha. Isinii galee, yoommoo badiin qabaanne warreen akkas akkasii immoo yoomiyyuu taanaan nan arrabsa. Caalaa Bultumee hundatu balaaleffatee jira. Caaliyyeen goota kan jettuufi sababni isaa maali? Comment jalatti. Kanaaf jennaan asirraan isin beeksisu, ijoollee Jimmaa sababa kiyyatti Jimmaan qeequu hin qabdanii, ijoollee Jimmaa arrabsuu hin qabdanii, gandummaantini jechuu hin qabdanii. Ana of ta'ee isin arrabsaan jira, of ta'ee isin itti himaan jira. Feesbuuka kiyya irratti maxxansaan jira. Isinii galee, namni na ergees miti, an namaaf bitameenis miti. Namni Jimmaa nama dandeettii sammuu qabu, nama beekumsa qabu, nama kabaja namaa qabu, nama beekaadha isaan. Xinnummaama isaaniitii kaasee jechuudha. Waan tokko nama ofirraa deebisuu danda'u jirri. Nama gargaarsa kadhatu osoo hin taane nama dadhabaa bira, nama dhukkubsataa bira sagalee nama ta'u. Darbe immoo nama kabajuurraan beekamuu kan ta'ani malee ebeluu naqii na arrabsiin jedhan isaan. Kabajaa namaaf qabu ofii isaaniif. Nama nama arrabsuyyuu maaf arrabsite nama daangessudha malee uummanni Jimmaa dhaqee ebeluun na arrabsi jedhee nama hin ergu, never. Argaas immoo jirtu ijoollee social media live waraaban, Tokkummaa Humnaa, Kaalid Sanyii Mootii, shurrubbeen kun sababa dhalaatti ijoollee tokko tokko arrabsa malee hundiyyuu kabajaa namaa qabu. Isinii galee, kan ijoollee Jimmaan keessaa bahee ebelu ebelu kan arraba dheeratu ijoolluma Arsii, kan deebi'ee nama himatu ijoolluma Arsii. Waan akkasiin nuti hin jedhu. Ani immoo yaani miira keessa yeroo galu sababa nama lamaatti hunda jaraa arrabsa. Isinii galee, ani xilaachaa isin irraa hin qabu. Maaliif kanan jiraadhu mana madaamii hojjedheen bula. Nan beektanii isin hin beeku. Nan beektan isin hin beeku, social media irratti wal beekna. Isa namni yeroo isin arrabsu immoo dogongora namaa sa'aatii 24 oliif gad ooftanii, ani badii koo ofitti amanee, dogongora kiyya ofitti amanee ba'ee isiniin haasa'an jira. Qullaa kiyya oliif gadi oofuun hawaan waan isin sodaachuudha moo, wayis qalbiidhaa cabdiidha moo, wayis lubbuudhaan of amansiistiidha moo, maa inni karoorri keessan? Mudannoo mudannooma ta'e waan itti fakkaataan jiru warabbal kaaba. Dogongorii miti, dogongora kiyyatti toobbadhee gara Rabbiitti deebi'e. Akka hin deebine immoo kan na gochaa jiru uummata Feesbuukiitiin likkii keessa na gashitanii. Live mayyuu ba'ee waraabuun ani hin barbaadu ture. Feesbuukaa nama tokkotti yoo xafshaana ta'e fayyadame illee, yoo na xaffashameen fayyadame illee, akkuma kanaan ilaaluun barbaada malee isinii waliin galee shaarmuxaa haadha kee abbaa kee jechuu hin barbaadu. Kun mataan isaayyuu yakkaadha, nan beeka. Osoo hin beeku nama arrabsaan. Yeroo miira keessa nagashitan jechuudha. Garuu osoo wal kabajne gaariidha. Intalli dubaraa tokko namni dogongora namni dogongore wayi dagmoo namni laayivii dabarsee kan jawwaalarraa ijoollee dhiiraa biraa dhabe hin jiru tokko. Garuu namni kabajaan akkuma wal jaallatutti waan walitti ergu sanaa fi waan wal biraa qabu sana rabbiin isaa sodaa fi kabajaa fi of bira kaa'a. Intala sana yoo dhabe illee dileeti godha namni rabbiin isaa sodaatu. Ol hin baanii feesbuukii irra malee kan dhabe hin jiru. Isin galee namni tokko dogongoreef kan nama tokko feesbuukii irra ba'eef wayi dagmoo nama sana feesbuukii irratti qabatamaatiin waan beektaniif oliif gadi qullaa namaa fuudhuun maaf barbaachise? Ani isinitti ba'ee isinii dubbataan jira. Viidiyoo amata 2 olii gad deddeebisuun maaliif namni tokko hin dogongora kalas osoon ittiin haasa'u pirezidaantii maammi isaa ta'u eenyu isaa ta'u na waraabe malee ani ofii kiyya qaama kiyya waraabee ittiin ergine. Barnaama jettiin nama waraaban sana mooktii sana hin barreen. Osoon bareera ta'e akkuma inni gaaf sana na waraabe ani illee waraabe uummataaf gabaasa ture. Garuu ani sharriidhaan namatti illee hin deemu sharri illee namatti hin yaadu. Akkuma fuula koo kana keessoon koo jechuudha. Isinii galee uummanni ani uummanni Arsii immoo ammas taanaan koomentii jalatti ani isin hin arrabsu. Isin hin arrabsu yeroon jedhu immoo sodaa keessan osoo hin taane anumaan iyyuu na salachee jira. Namoonni gurguddaan keessaan dhufanii kan na gorsan jiru. Jecha namaa kanarra darbee isin arrabsuun iyyuu natti ulfaatee jira. Isinii galee Oromoon dhiifama ol gaafadha dhiifama isin hin gaafadhan ture garuu isin nama kabaja beeku miti. Nama yoo har'a dhiifama gaafatanii bor namarraa deebitan miti. Sababa kanaaf dhiifamni isiniif hin barbaachisu. Abadan hin barbaachisu. Isinii galee isin hin barbaachisu. Itoophiyaatii bilbilee kan sagalee waatsaappiidhaan natti qabee obboleetti kiyyaate osoo akka kana osoo nama arrabsitu yeroo ciistu achumaan osoo haftee hoo maa inni yeroo kana taatu rabbi maal si godhe yeroo duuteen tinii jettu akkamiin deem akkamiin amma yeroo amboonbaa qabsiisnee nama gubuu jira miti akkam nu guba gubaan rabbi biraa immoo yeroo garantiin yennu azaaba galuu jannata galuu keenya hin beeknu osoo akkana nama arrabsitu osoo akka nama waliin tinii jettu osoo duutee achumaan haftee hoo maaltu si eeggata borii kee naan jedhanii ostaalii hedduun na gorsaa jiru. An kanaaf jecha isin waliin illee afaan banuu hin barbaadu sodaa keessanis immoo miti laakiin of adabaa. Tokkoon tokkoon keessan of adabaa. Gorsa namaarra darbees isin arrabsuu hin barbaadu. Isinii galee gorsa namaarra darbee isin arrabsuu hin barbaadu. Arrabni keessa waan miira keessa nama gashee waa hedduu nama goosisudha. Waa hedduu nama jechisisudha. Waan safuu nama dagachiisudha. Waan sana jechuun narraa eegameetii miti isinii galee. Garuu of adabaa isin. Of adabaa. Muuxannoo ani mudannoo kiyyaaf osoo nama sodaadhee unkaan feesbuukaan ba'ee akka kana isinitti mul'achuu miti akka kana jifa finjii isinitti mul'achuu mitiiti. Siimii mayyuu iimuu mayyuu kan jedhame hin fayyadamu kashaafa qabadhaa iyyuu ture jawwaaluma kaameraa qabu iyyuu hin fayyadamu ani isinii galee. Garuu an sodaa rabbii malee sodaa rabbii malee sodaa namaa miti. Namni kamiyyuu immoo hin dogongora. Gabataa akka kanaa kan nama arrabsu immoo likkiin galcha yoomiyyuu taanaan. Isa waa'ee namaa osoo hin beekin dhaloota namaa hin beekin maalummaa namaa hin beekin osoo waan ta'e tokko irraa hin beekin sababa kamiin mudannoon kun namatti dhufe osoo hin beekin isa afaan namatti argatu feesbuukii irra likkiin galcha yoomiyyuu taanaan. Walaa Arsii walaa Shawaa. Biyya hundaan qeeqnen dulloota warra koomentii jala deemanii hawaa shaarmuxaa, hawaa Bangaalii salaa, hawaa Bangaaliin na saluu argiteettaa? Hin beektaa waa'ee koo? Osuma waa'ee namaa hin beekin waan hedduu namarratti haasa'uun barbaachisaa miti. Namni tokko yoo maalummaa namaa beekee nama arrabse sa'a. Namni nama arrabsuun uuma jiru, nama hin jechuun uuma jiru. Isinii galee. Gadaboo ka keessaniif immoo ganaa ziyaada isin arrabsaayyuu. Ani gorsaa hospitaalni keessaan dhufee na gorsuu fi beekaan dhufee na gorsu Gorsa sanatti xiqqoo shanatti natti ulfaate malee wallaahi dhukkee sinirraa kaasa. Dhukkee sinirraa kaasa. Homaa tokko natti hin fakkaatu na. Laakiin gorsa namaarra darbanii immoo dhaqanii nama qeequun anumatti iyyuu bakka nama ta'ee osoo deemu osoo yaaduu danda'u jechi namni sun naan jedhe maaliif kana naan jedhe jedhee wal bira qabeen isa malee uummata feesbuukii yeroo koomentii keessan ilaalanii waanuma hin taane miira hin taanetti nama gashiisu ni galee of adaba arraba neeratiin ijoolleen arsii arraba neeratiin ni galee ati guruuppii irraan dhuftee na arrabsita miti waan barbaaddetti ani garuu asirraan bahee si arrabsa. Ani kan isin arrabsitan uummanni dhaga'aan jiru. Kanan isin arrabsu bichaa uummanni dhaga'a miti. Kanaaf jecha hawaan hunda arrabsitee madireettanii addunyaa fudhachiistanii jirtu miti. Pirezidaantii Maammis sa'aatii 24 keessatti dhiifama na gaafachiisa. Innis dhiirummaa isaan argaa dhiifama na gaafachiisu. Ani garuu dhiifama illee hin jedhu eenyuun illee arrabsu kanaan booddee. Sodaas immoo miti yeroon kana isiniin jedhu ijoollee keenya nama hedduutu na gorsaa jira. Galgala kanan dhiisee buleen of qabee dhiisee bulee malee liivii maammee waraabe suni inda'uum sa'aatii masana liivii kan na seensisuu ture isinii galee. Garuu namni tokko yeroo haasa'u bakka yaani baalaansii haasaa isaa waliin wal qabatee wal madaalee deemuu qaba malee machaa'ee waan tokkorraa lafa lafuun faayidaa hin qabu. Machaa'ee araqee dhugee wayi farsoo dhugee finfinneerraa achi as namatti baraqqanuun eenyu baluudha dhiira eenyu baluudha. Karaa wasaappiin bilbilinaa eenyu baluudha dhiira kan nama sodaachisu godha. Eenyu balu kan nama sodaachisu dubartii akka isaan dhiira akka isaan sodaachisu achi ba'ee buqaataa minnadheen kun inni wandaa gara didhaa kan akka isaa wandaa gara didha malee dhiirri dhiira ta'e dhiira sodaachisa malee shamarran sodaachisu. Waa'ee viidiyoo maasfaraaraa viidiyoodha kan feesbuuka jazbaa maal barbaacha bilbilaa kun akkasitti. Naa karaa wasaapii gurbaa jiil ishaada tit maal bilbila yeroo kudhan karaa wasaapii gadhee wayiidha ic shamarri dulloota arsii immoo karaa wasaapii dhuftee qaaquudhaa yoo baatte ammas sinirra deebi'aan turan kana beekaa. Ishee yoo dhuftanii qaaqxee qanii qaniitti dhufee sin arrabsa. Karaa wasaappiin qeeqeen yoo namummaa qabaatte karaa wasaappii hojii bayinaa maannoo karaa miidiyaa bayinaa arrabsa. Sinii galee ofii keessan karaa miidiyaa nagaa fakkaattanii karaa keessaa waan barbaaddan jettanii nama arrabsitu. Uummata safuu hin beekne dhalaan isaanii osoo akka arraba keessanii maalummaan keessan sammuun keessan kun dheerate yoona kana biyya bulchitu turtaniyyuu. Tokko bakka akka arraba dheerattan osoo arraba akka arraba dheerattan osoo sammuun keessan kun waa tokko tiingii gochuu danda'e yoona kana iddoo namni hin jirre jirtu ture. Akkamiin bilookiin godha amma liivii irra hin jira karaa wasaapii bilbilaa. Innaa of adabaa. Of adabaa warra shaarmuxaa jettu kun as jala deemte ani shaarmuxaa miti ofitti amanamtu waan qabu waan dogongora kiyyarraa dogongorii osoo hin jiru dogongora kiyya osoo hin beeku kanan isiniin haasa'aa jiran beektuudha malee shaarmuxaan jedhin ashi shaarmuxaan isa shaarmuxaa namaan jedhu isa muka dhalate jechuudha. Isa muka jalatti dhalateetu shaarmuxaa namaan jedha. Ijoollee kaayeroo immoo hunda keetiitiyyuu yoo diddee yoo of adabdee taa'uu baatte maallaqaan siif erge darra sanyii isaa lakkoofsa abbaa namicha irratti galee sanaa wajjin poostii sii godha. Garuu waan sobrii qaba. Waan namaa godhe nama waqqasu beektanii. Waan namaa godhe tokkoon nama waqqasu. Isinii galee nama tokkotti badii hin yaadu amala kiyya keessatti. Yoo namni na aarse bahee nama sana arrabsa malee nama sana waan godheef hin deebisee hin waqqasu nama sana illee fokkisiisuu hin yaadu kun amala kiyya isinii galee. An nama namaaf gaddu keessaan sadarkaa tokkoffaatti nama argamu. Keessoo koo rabbitu beeka. Nama santini ta'ee argamuuf iyyuu nama miidhamee argamuuf iyyuu baay'ee tokko nan gadda. Akka namummaa kootti jechuudha. Yoo of adabdee taa'uu baatte liiviirra kana of bokoksitee hoo sa'aatii 24 waa'ee hawaa haasoftee maallaqan si ergee fi dirra sanyii namicha irratti si ergee sana waliin nan maxxansa miidiyaa irratti. Obsa nan fixachiisinaa garuu. Obsa nan fixachiisinaa. Isinii galee Namni qullaan isaa Facebook irratti argameef shaarmuxaa jedhamee isin arrabsamu. Namni Facebook irratti qullaan isaa argameef shaarmuxaa jedhamee hin arrabsamu. Ijoollee keenya namni bara kanaa nama nyaachuuf deema. Alhamdulillah amma kanaayyuu an nama sobrii qabu malee namni tokko qullaan isaa Facebook irra ba'ee wayi qoricha nyaatee of ajjeesa wayi dagmoo WhatsApp irraan irra bilbilaa jiru isin galee. Ani sobrii goofachuun koo ani akka keessanitti yaani qullaan kiyya ba'ee of miidhuu wallaaluu dhiisee miti. Ofii kiyya addunyaa irratti dogongore ammas harkaan of balleessee maaliif osoo asirraan ilaaltu kan bilbilaa jirtu garuu sii dhumate ishee amma liivii kana irra jirtutti bichaa bilbilta. Ilmoo diqaalaadha. Amma liivii kana irra jiru bichaatti bilbili ammasitti bilookii hudduu kee irra kaaroona sii ba'u. Namni tokko yeroo shaarmuxaa jedhamee arrabamu iddoo darajaa shaarmuxaatti yoo beekame isinii galee qullaan nama tokko feesbuukii irratti argitanii shaarmuxaa jechuun isinirraa hin eegamu. Namni shaarmuxu tokko iddoo shaarmuxummaatti yoo beekame iddoo shishaa lafa duriyyee lafa hin taate yoo argame isinii galee ani yeroo liivii ba'ee isiniin haasa'ullee mana madaamii irraan ta'een kan hafe mana ijaazaa ta'ee qanii tokko qofa liivii dabarseera. Kurbaan asirraan bilbilaa jiru garuu hayiwaan osoo na ilaaltu bilbilaa jirtan nan beekaa. Qanii tokko bichaa mana ijaazaan ta'e beera ijoollee keenya nama xawal waallee mitan nama dalagatu nama kaayyoo isaa beeku isinii galee mana madaamii ta'een kanan isiniin haasa'aa jiru. Garuu inni isin shaarmuxaa jettanii na arrabsitan feesbuukuma irratti hafa malee intinii miti. Namummaa namaa hin qayyaru gosa namaa hin qayyaru wayi immoo damooza namaa namaan damooza madaamii namaan ta'u arrabsoon keessan. Osoo arraba namaatti saalfadhee fi qullaa kiyyatti saalfadhee ani ija keessan duran taa'u. Isinii galee namni nan tuqin anillee nama hin tuqu. Garuu namni koomintii jalatti waan barbaade godha taanaan amma suura kiyya akkamitti akka isa qullaa kiyya poostii godhamu irra darbee suura kiyya akkamitti akka isaan balleessanii natti ergaa jiran ijoolleen arsii karaa wasaappi wallaahi sagalee jara ani poostii maannoo sagalee jara banee banee poostii gochuun anumatti natti ulfaate. Anumatti natti ulfaate akka jiruun immoo viidiyoo waraabee ni gadhiiseera. Akka jiruun viidiyoo godhees ni gadhiiseera. Sagalee jara osoon tokko tokkoon banee ayidelem sidibii akka kanaa dhiirriyyuu akka kana dhee nama narrabsu. Arrabni isaanii taakkuu tokko eerata ijoollee arsii kana. Taakkuu tokko maqaa rabbii. Zaranyaa akka isaanii tasa nagarreen. Zaranyaa akka ijoollee arsii tokko nagarreen. Ijoolleen ganda kam keessaayyuu baateen tini jetti akka kana ijoollee arsii kanaa nagarre. Ani garuu qeensa xurii kiyya keessaatti hamma kanaatti eenyuun hin ilaalu. Hamma kanaatti qeensa xurii kiyya keessa hin jiru malee hamma kanaatti eenyuun ilaalu. Karaa dhufeen deebisa. Karaa dhufeen isinan deebisa mara keessaniiti. Namni kam ka'uun awwala duraa muxxeen jara feesbuukii irra ba'e eenyu uummata arsii ijoollee arsiidha. Namni garuu hin dogongora beektee miti taloon sunis kan irra ba'e akkanatti yaada malee ani awwala duraa kan feesbuukii irra ba'e kan jara kan immoo feesbuukii jalatti nama qeequ jara haa ta'u mudannoo kiyyaan na qeeqaa rakkoo hin qabu. Laakiin arraba koomentii jalatti arraba dheerattuu fi gama keessaan uftee na arrabsite taanaan ziyaadaa ittan caala. Uummata dhufee karaa keessaan na gorsu dhiifama gaafachaa ittan caala ziyaadaa. Isinii galee garuu na arrabsuun dura of beekaa. Namni tokko osoo bukoo qabu ba'ee nama hin qeequ. Namni tokko osoo mistira qabu ba'ee nama hin qeequ. Isinii galee namni kamiyyuu immoo jaalala keessa galee hin dogongora. Namni kamiyyuu hin dogongora hin dogongoro jechuu miti. Namni kamuu hin dogongora dogongoruun homa jiru dogongora ofiitiin immoo nama qeequun faayidaa hin qabu. Tokko immoo ijoollee shawaa kana. Osoo asirraan argaa jirtanii warri bilbiltan garuu of eeggannoo godhaa. Ashi karaa wasaappiin bilbilinaa. Ijoolleen shawaa keessaa kan of hin beekne kabaja. Maal kun gowwaa kanaa bilbila dubartii fuula dubartii argee hin beeku kana akka shaada. Innaa kanaaf yoo of eegg ani osoo liivii irra jiranii bilook gochuu hin danda'ama wasaappi keessa galamee mee natti maanaa barreessaa jiratti. Giftii Oromoo anatu gadi si qaba arrabaan. Warra seenaa gaarii qabu kana sumaayyuu afaan bal'attu seenaa keessan osoo yaadattanii maalummaa keessan iddoo dhuftanii namayyuu hin qeeqxan jajjammara. Isinii galee? Yoo ati nu dhiistes yoo nu bilookiin godhamaa osoo liivii irra jiramu karaa wasaappi natti maame. Block godhamuun danda'ama. Hudduu haadha isa blockii irra kaa'aa diqaalaa abbaa isaatii osoo asirraa na ilaalu yeroo waa'ee isaanii dubbadhu block maannoo billeena cinqaa jira. Immoo zariin isheen beekamne Oromoo taatee afaan Oromoo haasa'a intinii kan jettu anatu likkii gashaa okee dhiifama keessan gad deebisanii salanii yaakee dhiifama dhiifama. Hin bilbiliin garuu mucaa sammuu si gadhiifate moo wansaa isa bilbila irra qabate birrii 300 bitate suma jawaala gashaan qabu dhalaatti rukutaachiis. Hawwaan maal sitti fakkaate kan hawwaatti bilbiltu bukaata. Keessa galee block godhaan beeku ani garuu waan liivii irraa na baasuu natti fakkaata itti cufaan jira deebisee mantineedha. Nama asirraa na daawwachaa jirutu beekee na cinqaa jira. Na dhaamsi dhumaa kanan isiniif dhaamu osoo nama invaayitiin godhin dura yeroon isin arrabsu Jimmaa akka nama Jimmaa akka nama tokkotti biyya Jimmaa nan jaalladha. Dhugaa dubbachuu yoo ta'e ganda biraa miti Wallagga biyya kiyyayyuu Jimmaatti hin qixxeessu never. Sadhuma ijoolleen Arsii amma Jimma hawaa Jimmaa ijoollee Jimmaatti nutti ergeen waan arrabsiistu jettu miti ijoollee Jimmaa waan akkasii quban qaban dhugaa rabbi tokkichaati. Anis sin arrabsu koo yaaduma koo ba'een isin arrabsa malee ijoolleen Jimmaa qubayyuu hin qaban kana beekaa. Ani ofii koo isin arrabsa malee isaan bakka ala buushakle akkasitti bilooksii irra kaa'e ilmoo zinaadha. Maal kun kun harki isaan dadhabu warra namatti bilbilan. Inshaalla. Sabboontuu Arsii eenyudha kun? Kan qeenxiraamni jilba gawal jala deemtee afaan banti. Dura muxxee keessan gajamoodhaan haqaa ofirraa ciraate sanaan booddee nama arrabsaa ishee. Of eeggadhu tokkoon tokkoon kee likkiitti si galcha wallaahi warabbal kaaba. Dura dhaqii muxxee kee gajamoon jira miti kan intin jedhu isaan ofirraa cireeti koottana jalatti na arrabsi. Shaarmuxaa ilmoo abbaarraa dhalatte hin beeku. Shaar. Wallaahi maqaa rabbii jiru. Jaratu na aarsa warabbal kaaba. Astaghfirullah alazim rabbi isiniif haa dhiisu wallaahi maqaa rabbii. Wallaahi of eeggannaa of eeggannoo godhaan sukkaarri dhibba nagalee jennaan waan afaan kootti baasu hin beeku. Azzala deemtee afaan hin baniin ijoolleen Arsii. Azzala deemtee afaan hin baniin arrabanni eratiin of eeggannoo godhishee. Sukkaarri koo dhibba galee waan irraa dubbadhu hin beeku si kolkollee ijoollee ganda biraa Arsii mitiiti ani maatii kiyyaaf iyyuu dantaa hin qabu ishee na ala abbuu shaklik. Akkuma isa waan najasaa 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 akka shari'aa islaamaatti illee qaamni saala namarratti nafu najasummaan namarratti hafuu jechuun sitti himaa yoo barbaade likkii kee na ala abbuu shaklik bayna jalaa. Ziftoች arraba dheerachuun maaliif amma si arrabsaan jira? Si arrabsaan jira kana nufe maammeedhaaf malee isiniif miti. Bitamtoota xabaqaa Oromoo ta'a diina Oromoo tuu aleekum. Hic. Maa ijoollee sammuun dhagaa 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 ofitti nama bitaa jirtu malee ofirraa nama daangessaa hin jirtan isin rabbiifu ofitti nama bitaa jirtu. Uummata safuu hin beekne shaarmuxaadha jala ba'ee shaarmuxaa hiika shaarmuxaan beektaa ammati shaarmuxaan maal akka ta'e hin beektaa maal arraba dheeratti jala deemtee hic dhugaa qabdu silumaayyuu keessaa yeroo isin nyaatu ooverii isinitti ta'ee isin keessaa intin jedha uummata safuu hin beekne na ala buu shaklikin kus ummaa shaada. Inni rabbifaa xaqaxxa'u kun immoo ana rabbifaa keessi beekaa bilookii akka odduu keerran keenya seenillee of adabaa ijoolleen as jalaa arraba dheeratan rabbiif wallaahi maqaa rabbi ani isin arrabsaan jiru isin arrabsaan jiru.